بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Guyyaan adhaa guyyaa saglaffaa, jiini jahaffaa, barri 1444ffaa hijiraa irraa, Keeniyaa magaalaa Naayiroobii, masgida Oromoo karaa lamaatti darsii deemtuu Buluugul Maraam kitaabu كتاب الجامع. Amma kitaaba hunda wali waa hunda wali qabatu jechuudha. Kitaabul jaami'iin kuni walii wanna kitaaba waa hunda wali qabatu. Laal, amma kitaabni kana malee hin jiru bu'e jechuudha. Baaba callaa malee kitaaba waa hunda hadha kun kama garaa maal godhee waa hunda keessaa guuree cuunfaan beektanii midhuma irratti kitaaba dhumaa ka yeroo iskuula barattan ka dhumaati jechuu, kitaaba waa hunda wali qabatu. Amma kun gorsa hukmii miti, garaa si laaffise, zikirii si goosise, maal si godhee ka dhiirti qalbii laaftu waa irraa qalbiin isii laaftu jechuudha. Kitaaba waa hunda wali qabatu jechuun waa wali qabataa ka ta'e. كتاب الجامع. Kitaaba jaami'a waa wali qabataa ka ta'e kitaaba. باب الأدب. Amma adaba maal jechuu? Afaan keenya naamusa. Adaban qabdu afaanuma keenya fakkaataami. Adabaan guddatuu qaba namni, ijoolleellee adabaan guddisuu qaban. Adaba kitaaba naamusaa, baaba naamusaa jedhee eega jaami'aa walii waa qabatu keessa walii qabataa ka ta'e keessa baaba maaliin dursee? باب الأدب. Adaba baran, adaba nyaataa, adaba dhuddoo, adaba salaam, wanni hundinuu adaba qabaatuu qaba. Gurguddama kana adaba barsiifne jechuu qara adaban beeku haya. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال ni jedhe قال رسول رسول الله، اللهم صل على محمد وسلم. Ergamaan rabbii ni jedhe حق المسلم. Laal, dura adaba musliimaa irraa eegalla jechuu. Hanni musliimaa على المسلم. على المسلم. Haqni muslimni musliima irraa qabu ست. Jaha. Laal, haqa tana qabatuu qabda, adaba tunillee. إذا لقيته. Yoo isa qunnamte. Amma Naayiroobii kan udum islaamni akkana guutee yaadu namni salaam walitti hin qara'u. إذا لقيته, yoo isa qunnamte, adaba jalqabaa laal, kabajaa islaamaa. فسلم عليه. Isa irra salaamadhu jedhe. Laalli islaama dhuftee na itti salaamatuu qaba. Amma si jalaayyuu qabanii dhiiroo mee akkana warra yaa'u kana salaama nama jalaan qaban, waan ajaa'iba. Isa irra salaamadhu jedhe. وإذا دعاك. Yoo si yaame jedhe, waliimaa haa ta'u, aruuza haa ta'u, yoo inni si yaame فأجبه. Awwaadhu jalaa. وإذا استنصحك. Yoo mala sirra barbaade, beektaa, namni garii malli dhibee akka ta'u wallaalaami. Mala yoo inni sirra barbaade, nama mala beeku jira, nasiyaa yoo inni sirra barbaade فانصحه. Isaa mala dhayi jedhee. Laal, amma yoo inni mala abboo akka itti dalagadhu hin beeku, mee karaarra, fakkeenya nama daldala tokko dhattee, nama islaamaa, nama haqaa abboo daldala jedhamee karaarra nakaa yoo jedhe, namni islaamaati mala akkan akkanaan deemu jechuu qabdu. Ati hin beektaa miree waan san diinii baratuuf, mee akkam ta'a, rakkadhe akkam ta'a yoo inni jedhe, mala dhooftaaf naam. وإذا عطس. Yoo inni haxxifate. وإذا عطس فحمد الله. Yoo inni alhamdulillah jedhe, laal dubbiin achi, alhamdulillah yoo inni jedhe فشمته. Isa eebbisii jedhe. وإذا مرض. Yoo inni dhibame فعده. Isa gaafadhu. وإذا مات. Yoo inni du'e فاتبعه. Janaazaa san jala deemi awwaal. رواه مسلم. Muslimtu odeesse. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال ni jedhe قال رسول الله، اللهم صل على محمد وسلم، نعم. انظروا إلى من هو أسفل منكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال أبا هريرة رسول ربي سر جالته قال رسول الله، اللهم صل على محمد وسلم. Ergamaan rabbii ni jedhe انظروا إلى من هو أسفل منكم. انظروا لالا، رسولي غرام انه اجاجه لالا، الى من اسفلكم، نما اسني غدي لالا. Dhiiroo, nama isinii gadi ilaaluu qabda. Isin hundinuu namni nuu gadi jira hin jedhin, mallaqa laalin. Yoo ati harkaa miila qabaatte, harkaa miila hin qabne jira. Dura wanni ati ilaaluu qabdu mallaqaa miti. Nama dhiiroo fayyaanuu sii gadi ilaal dura, yoo horii illee hin qabne, horii takkaa horii hin madaalin, nama isinii gadi ilaalaa jedhe. ولا تنظروا. ولا تنظروا ilaalina. إلى من هو فوقكم. إلى من هو فوقكم، nama isin ol ilaalina, ni halaakamtanii beekaa nama isin ol ilaaluun ayyee. فهو أجدر. فهو أجدر, santu dhugaadha. ألا تزدروا. Xiqqeeffatuu dhabu santu caala, hin xiqqeeffattuu beekate. ألا تزدروا نعمة الله عليكم. Ni'imaa rabbii si irratti ta'e xiqqeeffatuu dhabuu santu sii caala jedhe. Alhamdulillah adaan ija qaba, alhamdulillah adaan harka qaba, nama harka tokkichaa argite ka akka istinjaa ba'uu ni alhamdulillah akka jedhuu qabda malee si'ii guutee si uume rabbiin guutee si uumuun kun horii guddaa beek. Ayyee. متفق عليه. Bukhari Muslim odeesse. وعن النواس ابن سمعان. وعليكم السلام. نعم. أوه نعم. السلام عليكم. وعليكم السلام يا ردي بديسة. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال نجد قال رسول الله اللهم صل على محمد وسلم. قال رسول الله ارجم ربي نجد انظروا لا جد الى من هو اسفل منكم. نما اسني قدي لا نما اسني جن اسني قدي لا جد ولا تنظروا هلالنا الى من هو فوقكم. نما جتشوني اسني ولي هلالنا نما اسني ولي هلالنا جد فهو اجدر سنتور دغادا. الا تزدروا نعمة الله عليكم. ألا تزدروا تكيفتوا ربو نعمة الله عليكم. نعمة قناني ربي سرت تكيفتوا ربو سنتو چالا جد هن تكيفتوا لا أتي ما مسكين جي هر كاميلة قبتا فيا قبتا كفيا كان قمنا جرا يو ملك اللي تاتي كسي قد إلال ملك كسي ولي الله آية. متفق عليه. بخاري مسلم توديس. وعن النواس بن سمعان رضي الله عنه قال نجد سألت رسول الله اللهم صل على محمد وسلم كما ربي قافت عن البر تلت الرا قافت والإثم دلي الرا قافت فقال نجد البر تلت جتشون حسن الخلق حالمان كيتولو يو حالي كان كيتولي مال تاتا أتي حالي كان كيتانا وإنك لعلى خلق عظيم. رسول حالة تولو قبض جتشو حالي كان كيجرمو هما رغر غير. نعم. والإثم دلي جتشون دلي مال ما هاك في صدرك ما هاك وانا ددمي جت وان ددمي في صدرك وما كان كيكيس وان ددمي وكرهت وان جبته جت أن يطلع عليه الناس أن يطلع وعليكم السلام أن يطلع عليه الناس نمني سر مدته كجبته جت. أخرجه مسلم توديسه. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال نجد قال رسول الله اللهم صل على محمد وسلم. نعم. إذا كنتم ثلاثة إذا كنتم يروتها ثلاثة نما سدي فلا يتناجى مقوم بينا جد اثنين نمني لما مقوم بينا نمني لما دون الآخر كات نيستني جتشو نما لما ولين جرتن نيستني نمني صدفا مقوم بينا حتى تختلطوا بالناس هاغا نما ولله قمتني مقوم بينا من أجل أن ذلك يهذنه من أجل أن ذلك سيوات مقوبات سنسا ياچسا. متفق عليه. بخاري مسلم تو ديسه. واللفظ لمسلم لفظ تنت مسلمي تيجي. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال رب سر رجالته قال رسول الله اللهم صل على محمد وسلم. نعم. لا يقيم الرجل قربان كافتو يجون كافتني الرجل قربان كافتني من مجلسه بكتي سو ساتين كافتني نما كافتون انتاد نما في اللي اتو. نعم. ثم يجلس فيه ثم يغنا يجلس فيه كاتش كيستاو ولكن تفسه جتون ولي بدسا لا تفسه تيسو بدسني بيكا تفسه اما ونم دفه اكنا جلاسيت جچو وتوسعوا بابددا يو نم دفه هم بابدتن. متفق عليه. بخاري مسلم تو ديس. عبد الله بن عمر بكين نمن جلاكين تاوجا لا الجنان نما قد يو خان جلاكات خان جلاكو دبده سيكو. وعليكم السلام. ما الجنان نما كان كافتون namni tokko dhufee gizee namni tokko dhufu kaatee yoo kaan jala teette maal namni sun bee sitti qalbii isaa maal sitti cabdu jechuudha. An kaan jalaa ka'ee kaan jalaa maaf hin kaane jedhee. Kanaafuu maal ta'uu qabdaa? Nama jalaa sitta malee. Kaawwan akkam goote yoo isa jalaa si kaatee si tootu kabiraa dhufe akkam taata? Tokko jalaa kaatee duuba baatee baataati galta. Abbaan si yaame sun bakka qopheessee jira jalaa siqe. Kaan jalaa kaate kabiraa illee seen sii oli beeku hundinuu. Amma koowwan eebaluun jalaa ka'ee maaf si jalaa dideen dhufti beeku. Nama mara jalaa kaataati hin taatu jechuudha. وعن ابن عباس رضي الله عنهما آية قال قال نجد قال رسول الله اللهم صل على محمد وسلم. نعم. إذا أكل أحدكم إذا أكل يرون أحدكم تكون كيسن طعاما نياتا فلا يمسح هناكين نياتا نياتا فلا يمسح يده هركسان هكيني حتى يلعقها haga arraabatu akkana mutattafate أو يلعقها yookiin nani arraabsiisa hiriyaa kan kee yoo hiriyaa jaartiin tante yaasee arraabdu ka biraallee yookiin hiriyaa kee arraabsis mutachiis jechuu yookiin na jaartii tante yookiin na ilmaan tante. متفق عليه. Bukaari Muslim totees. وبالله التوفيق. Akka qunnamuu kanama keessa kaa'u rabbuma.